Ati amma haadha irraa Haadha dhalatte takka kakatamu abbeetii takka kakata ilmoo. Qoy. Ati dhaab ilmoo takka ati mai fakkeenyaaf an amma yoon jaati. Waan irratti wal namaa wal loltutu jira. Waan irra wal loltu. Waan isaan Yaa irratti namaan ammoo ati bira kuti bakka. Caalaa Nuuree Yaa agaree asuma inni akkasuma. Caalaa Nuuree ol na harkisnaan Caalaa Nuuree jechan seeneemi isa waan hin beekuuf hin dhufeemi annaaf inni kun amma hariiroo walitti hin qabnu wal hin beenu maal jeetiin arrabsaa inni yoo na arrabsuu fedheellee haraaraa yoo itti jiraatte na arrabsu ani garuu waan takka kan itti warra wal dhabne hin jiru maal jeetiin arrabsamee. Yaa. Deebisoo namaa kanneen ati bakka abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu deebisa namaas kanneen. Ati caalaaf ol seentee saba isaanii namni kun namarraa nama bara laal. Namni kuni namarraa nama bara. Yeroo jalqabaatti dhugaa viidiyoo kee argu malee qabataman takka agas irratti wal qunnamee dubbisnee hin beeknu gaafta guyyaa tokkooti malee. Maali caalaa wal harkisiisu kabajumaatti namaa ijoollee keenyaa qabdu garsiisa. Achi dhuftee mul'achuun waan guddaadha. Garuu immoo san hundarra Ooleyyii sila kabajaa mala ooleyyii manni sun suudii kasaatiif jechuun immoo jallatee waliin nama hundaa buutanii itti jira. sun Ooleyyii hundumaaf suudii jechuun waan sun haaroo akkasuma. miti galee. Kun waan isaaf haaroo ati miti. Abbaan fedhe ooleyyii suudii yoo jedhee namni bakka bu'aa nama kaayyate hin jiru. Sabni Yaa kun qoosaa nu kun gooneetu wal arrabsaa jirraami. Amma Akkasi. caalaa kana amma rakkatuuf hin deeman umma boru rakkatuuf hin deema caaluma kanaa ummaan tan nu gubu jira. Caaluma kanaa rakkatamuu qaba inni matuma isaa toolaadha nummaanu. Hay inni nu gubu jira zaman kana fa'aa amma. Antiyyaana gummaa nama antiyyaana gommaa immoo nama gubu jira. Antiyyaana gaya. xiyya laaftu bar. Antiyyaana gommaan jira. Eh? Eeggadhu si jabeessi of eegi. Bakka raftutti hin Jara dagatin. kun wal faadhaati maal nuti waliin goonu lolluusiiti. Warda Yaa. asitti bikka hin taanetti hin dhaabbatanii Warda Yaa naaf follow si godheetiin jira naa deebisime. ayya ayya naaf Warda barreessee follow lammada nan gartanii. Akkasii jabaadha Isin ayyuu deebisaa. Yaa Laala Warra akkami suudii bakka qabna hunda arrabsu jirra. bakka hundayyuu Warra suudii qabna arrabsu duraanuyyuu jirra. numa jecha dhufte ni Waraannee beeka. karee. So Yaa garuu ganaa nan taata gartanii isaa. Garaa nan galtanii bakka nuti bakka nuti jiru bakka takka raaftee tana wal agarraami. Kanuma keetiin dhufa caalaan ganaa suma bira malee bakka biraa waa sittiin dhufan. Xiqqishoo dura dhe. Aboo caalaa caalaa qofaa bakka feete kottu maali caalaan maali? Nagaan Akka tura hoolaa guutu jiru maali inni waan caalaan waliin maali caalaa tolchanii. bichaa dala qabda? Yoo dhangasii xixiqqoo tafee dhufuu qabda ture yara. Hay caalaa maa inni mootummaadha moo maa inni kan mana caalaa bichaa dhufte ma dhufte Caalaan mootis. obboleessaa bara hoola. Hoolicha hoolichi sun Rukkaa dargee. wajjin du'an rukkaa waan feetaa taatu rukkaa wajjin warda caalaa rukkaa wajjin doonii yaabbannee gama dhufne waan wayyaa gootee asitti mana isaa bichaa dhufaachuu maal jechuu? Waan saniyyuu laa kanin hoolaa jeeyyuu Omoo isaan tokkoon dhufu maal jenni beektaa nama du'u jira nama tumu jira naan jallaa logguun dura dhufu geemaa naan hin jenne. Hoggaa saniin haa isin hoolayyiin suutii tun maali ammallee lubbuu namaa baasuu hin dhiisne hin jeelaan dhaggeeffadhu. Yaa akkas hin jenne bara yeroo dura. Akkas jedhanii na rifachiise laala gosa dura dhufu. M4 Nama tumu brother. nama lubbuu namaa boo'u jiraa naan jettan. Yaa. Hoggaa saniin isin ammallee hoolayyiin suutiitu wal ajjeesuu hin dhiisne jennaan jinniin achumaa keetuma kaayi zarraafuma jeemi kun. M4 Amma welcome sila brother. caalaa kanaa silaa isa hoolaan kan raggatamuu qabu ammaan tana. Gochi isaa gamaa gama nama meeqaa beekaa saahiba jeetiin dhiisu jiru ammaan tana waa meeqa kanatti gurgurin caalaa ammaan tana hadhooyinee jira dhugaa har'a si misee jira asiin dawwala jeetiin kee Naa dawwale yoo amma sitti booda amma amma gisee ni biraa yoo baane naa didde si dawwale kottu raggatuuf gabi. deema. Kottu gabi maal irra gaddaa kottu gabi fuutee maal galuu dhiiftee jaartiin tee fudhattee konkicha kottu gabi. Wisha. Warduu. Boo ibsaa awwal. Amma jinniin deebeetiti waan anjoon tun amma likiidha yaa obboleen. Kun gurbaa shama kana qabu fakkaata. Warri abarsitti Wardaa himne teenya bara. Afaan Oromoo sitti himu akka jira. obboleessa tokkotti rabbi jinni harka isin buusini. Shaba kiyya kiyya guys. Wardaa. Sheer godhaa irratti deemara. Isin si jamara isaani eessa watan? Giiftaroonni noolee guutuu bar bikka harkaan harkaa bikka hudduu silaa hudduu dhaa laara bikka dhalaa hudduu sabtu san malee eessaan dhufee nama fi gargaara. Koppiliin gootan ijoolleen teenya. Isaan isin Oromoo biraa Akkas. Gosummaa dhaabaa. Nuti gosummaa taanaan gosummaa taanaan gosummaa taanaan namni narra gosummaa qabu hin jiru. An odoon gondummaa qabu osoo beeynuu saree nu baajjeette jaan. Oromoo ni dhageessanimi odoo beeynuu saree nu baajjeette jaan. Sareen odootuma ati lafa naa darbee beeytuuti nyaatti. Isinii galee saniifuu waardaan wallaahi laazim kunoo mucaa kana kunoo ol baasaa kun akka himaa. Dachaas maal jee haadharraa waraabi. Warra burqaba wanti ol galchaa. Mucaa kana ol galchaa. Akkanuma dhageeffadhaa isin. Mucaa kanaan ol galchaa kunoo dhageeffadhaa laa kunoo akkanaan laa. Ibeeka. Akka waardaan teenya taate. Waardaa akka ati teenya taate beektaa kun laala dhageeffadhaa. Wayi nu sin jenne laa. Laa. Akkas. Ati waardaa teenyaa bahii dagatte malee abbaa doo si dhalee bar. Ummaan tee abbaa doo si dhale hin jenne ati teenya. Ati teenya. Ati teenya. Ati teenya dhageessee nooleen dhiira hin qabdu. Dhageeffadhu. Si jammar nooleen dhiira hin qabdu. Ati waardaa nooleerraa maqaa jijjiirii intala warraa ala 12 godhadhu. Qunxuroo teenya malee qunxuroo teenya malee qunxuroon waa isinii gootu hin jirtu. Adii isinitti himaami ati warabbul ka'abaa wallaahi laa kitaaba quraanaa qabadhee isinii kakadha. Wallaahi laazim ummaan isiidha. Wallaahi ummaan waardaadha. Wallaahi ilma abbaa dhorraa hin dhaleetti. Afaan ummaa isiitiin haati bikkatti salamtanii wallaalti. Haati bikkatti salamtanii wallaalti. Haati tee bikkatti salamtanii wallaalti. Wallaahi la'azim haati isiidhaa dachaatirraa waraabee warabbul kaabaa beekaa waardaan oolee jaaniin malee abbaa biddeenaatu guddise. Waardaa abbaa biddeenaa guddise. Waardaa nu teenya caalaa nuureetii fi caalaa horoo maalumaa isin hin kee. Waardaan intala abbaa dhooti maaltu isin hin kee. Bar waardaan intala abbaa dhooti maaltumaa isin hin kee. Yoo gosummaa taate waardaan teenya intala abbaa dhoo jechuudha. Hangafa 12 alaa. Maali maalumaa tuttuu tana fidee maalumaa tana fidee waardaan teenya arraas boruus jibbitee jaalattee jarri nama dhalchuu hin danda'u silaa nama dhalchuu danda'anii murtii guutoo guddaan qunxurroo uno seegaa mee wanta keessa deemee hammaama keessa deemee awwadha bas kana naajjee kana naajjee seegaa dhaatanii naajjee wallaahi waardaan intala 12 alaati haadha isii jee wallaahi oromoo yoon kijibe wallaahi maqaa rabbiitiin kunoo quraanni kun quraana rabbiitiin ni bartallaa quraana rabbii ni gartanii wallaahi la'aziim waardaan ta'e waardaan intala teenya warabbul kaaba jaalattee jibbite wallaahi la'aziim abbaa dhorraa dhaleetti haadhaa jee haati bikkatti salamtanii wallaalti isin ummaan teessan bikkaraa isin fidden beektu Anam ummaan teessan bikkarraa isin fidden beektu. Wallahi. Mee harargee tana keessa eenyutu harargee harargee godhu jira? Silaa beerri qaaxa yaa'ee arusi gale. Silaa qaaxa beerri keessa yaa'ee qunxurroo arusi gale. Silaa ijoolleen dabbaal mootii gaaraa dillituun jiraachuu baatte biyyaa nu yaatee sitti. Dullattii fi dullacha hunda sanuu baatte. Wallahi billahi. Beera harargee lixaatii fi harargee baa jidduutti eenyu jiraachisu jira? Ilmaan 12n alaa ilmaan warra mootiidhaa ilmaan warra darzanaa woo gosummaa barbaadde. Caalaa horoodhaati waanuma siin ge'uun qabdu takkaa kaameeraa duubaa akka namaatti as bahi. Achi booda dubbadhu. Sii galee sanirraa kan ka'e sii himaa dhageeffadhaa isin himaa. Gosummaa barbaaddannu sa'aa 24 an gosummaan dadhabu. Ajandaa arusiidhaan wal dhiifne kalaas. Yoo kana gosummaa tan wallaahi waardaan teenya. Waardaan tan olee jaan malee waardaan intala 12n alaati intala abbaa dhooti fi beeki tana haadha teetu afaan haadha teetirraa dhageenye afaan ummaa teetirraa dhageenye sii galee afaan ummaa teetirraa dhageenye sii galee wallaahi afaan ummaa teetirraa dhageenye yoo gartee kijiba walirra qabuu taate malee waardaa kottu as jala jirtaa ati teenya sii galee ati teenya obboleettii caalaatii miti obboleettii yoo dhiiga barbaadde intala abbaa dhooti intala warra darzanaati Alle gidumatti. Warra bulkaa kottu sen. Warra bulkaa ba. Wallahi intala teenya. Nooleen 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 hoggaa akkam nama akkana dhalti. Rabbi na ajjeesu. Hin dhaltu kosseen. Warra bulkaa baa kosseen gandummaa barbaaddu sa'a 24 nan kaara si raggatu si raggata. Maaliif jennaan intala teenya maalumaatu tukkana si godhe. Akkamiin obboleessa keetii intala 12 alaati ati. Ayyoon tee ummaan tee sassi dhalte. Dhaabuu sagalee ummaan tee jetteen fidaa. Maal rabbi si godhe? Ammaa yaadan itti ajjeesaa munaafiqaa jalaa hin buusee qaqqaba. Dhaabbadhu. Qabaasa. Ajjeesaa munaafiqaa. Abdulaaq. Rabbi si jala dhaqaa warra bulkaabaa viidiyoo qaba. Dhaabbadhu hawwilee TikTok ajjeesaa munaafiqaa jala dhaqee fidaa. Dhageeffadhu kottu ati kanoolee maakiin ijoo kottu kottu ol gali kottu ol gali kottu ol gali ummaan ummaa waardaa jettee moon jenne kottu TikTok keessa teessee ajjeesaa munaafiqaa jala gad deemtee fiddee dhufta. Wanti ol galchi mucaa warra noolee kana eenyu gaa kichuu kichuu ol galchi kottu kichuu kottu kottu maashoo kottu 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 anas yaame kottu. Waardaan tun teenya moo teenyaa miti bichaa adda sii baafadha kottu. Boo kottu kaa. Shabakaan na qabe na qabe na qabe na qabe na qabe. Wallahi na qabe na qabe na qabe. Duuba na deebisee. Taabii godhaa mee uummata shabakaan qabaa jira. Dhageeffadhu taabii godhaa ijoolleen teenya qumaaxaan homaa nu jala tetteessan. Teenya homaa nu jala tetteessan afaan dhaabdanii. Dhageeffadhu waan takkaa siima. Haati waardaadhaa haati waardaadhaa alarraa hin dhale jette moo hin jenne hanga kana ni kijibda wayi wayi wal falmina. Bari isani dhagaye kaajinni isiin gosa isiidhaa dhageeffadhu haati dhageeffadhu ilmoon gosa ifini ati gosa kee ni wallaalta. Haati ati ummaan deemi karaa sifitti hin beektu. Haa beektu sani bar sani mucaan beekaa fi dhageeffadhu san beekaatiif akkana Kaarru jedhaa kottu gosti kiyya kottu kottu nooleedha kottu ani kottu intala kottu noolee ani jette. Bar Isii jee bar fakkeenyaaf san jette haati dhugaadha. Fakkeenyaaf haati isii dhalte. Viidiyoon hin jirtu. Viidiyoon haati isii dhalte hin jenne. Haati dhaga'i fi Haati isii dhalte hin jenne. haati isii jetteeti bar san mucaani mataa maqaa na Yes. xureessuuf je'ee jettee bar san. No, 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 no. Jettee jettee jirti haati Fakkeenyaaf isii. ummaan tiyya. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Maashoo amma ummaa tiyya aasha dheeyitee magarsaan kee eenyuti yoo siin jette magarsaan ka maammadi. Bar gosti isaalleen ilma warra alaati ilma meetta saddeetituma siin jetti. Meettaa keessallee yoo Saa gara dhuga. galtee siin mette meettaa diimma siin jetti. Hayyee kam goota? Amma silaa maaltu maal ta'e ani waan takka quban qabu beektaa silaa maaltu maal Fakkeenya ta'e. siimaa bar fakkeenya fakkeenya amma waardaan teenyaa miti moo teenyaa miti. Hanguma kana Laa gabaasa taa ta'e silaa taalaa taate intala kudha lameen alaa jettee moggaafattee deemte tanoolee jettee moggaafattee deemte tanolee jettee. Haati isii dhalte haati isii dhalte ilma warra alarraa hin dhale abbaa dhoorraa hin dhale hin jenne abbaa dhoo sadiirraa haati hin jenne hay Tani silaa akkas taate jechuu jette haati. Eega eega Isin haati jettee jette mire immoo isin haadhumaatu itti kakatu moo abbaatti kakata. Teenya mijooni. Isin duba haati mumkin dhageeffadhu mumkin ajandaa faa gochuu faa mala dachaasu yookaan maqaa isii xureessuuf jechuu Ajandaa faa mala malee. ayyoo tiyamma ayyoo tiyamma ayyoo booda geeffadhu haadha tiyya Aashaa yoo deeyte haadha magarsa yoo deeyte ummaa magarsa amma safaataa beeyti ajanda beeyti ummaan tiyya tiktook sii beeyti Ummaa imoo wardaa dawwalatteeti warra ummaa wardaa warra warra magaalaati kaa mumkin maaliif Walirraa beena kaa dullatti jiru dullatti kutu jirsani dullatti kutu jirtu dullatti amma ummaan tiyya yoo dawwalatte jawwaala dawwalee fi miimmoo immoo kisha kaayetti sabbata si jala bas ijoolleen te ijoolleen ijoollee miciyyoo teenyaa ijoolleen faayoo teenyaa dheeyteen tuytu gattaa jettiin hin tuqine jettiin sii galee haati ilma warra alarraa hin dhale ilma warra abbaa dhorraa hin dhale jechuu tana itti amantaami itti amantaami hangana San jette bar san mucaan Yalla maqaa isii eega xureessuuf isiin jette jeejjiini san eega isii isiin jette wardaan intaltun teenyaa miti jaalattu ni san fudhanna. intala noolee ergette intala maloolee Waarda silaa ilmaan afran qal'oo waarda malee gara kottu garallee hin qabnu. kottu dhageeffadhu kottu laa dhageeffadhu waarda siin galchaa kottu dhageeffadhu dhageeffadhu waarda koo siin galchaa waarda koo siin galchaa fakkeenyaaf nuti diqaalaan teenyaa ola taa'uun qabdu. Eh, mee qoy takka. Maasho. Maasho. Yoo. Ati Oo amma gurraacha. haati ta'u abbeetiitu Gooti. ilma ilma kee ta'u abbaa keetti si beeka moo haateetti si beeka? Akka abbaarra dhalatte. Gaafii naa deebisi. Gabaabsi. Maal jette?